Dhuga Fur godhee si darbaa Wallahi duniyaan dhaabbadhu. dhaabbadhu. Rabbi sodaadhu tanaan dura hin dhaabbatin. Ana hafizaan dhiisu kalaas hafizaan dhiisu. Hafizaan Hin dhiisu. Aboo dhiisi hafizaa wal madaaltanii. Nu wal naa taate hafizaan. Hafizaan jarti namaati. Hordoftoota kabajamtoota duniyaatu jirra jirtu isin jecha har'a duniyaatu deebitee jirti. Maaliin deebitee jechuun keessan oolamu. Har'a maammee yookaan sanbaleetu piraankii ajaa'ibaa piraankii boombii dhooftu. Dheengadda abbaa mana kiyyaatii hojii piraankii narra dalaganii turanii. Anilleen sanuma keessaan irraa bu'u deema. Guyyaa sana hedduu akka malee na aarsanii. Har'a piraankii irra dalaguu deema ni beektanii hafizaatu taqalabatiitti kaayate fireendii isaatii wajji jiranii takka addaa ba'anii hin beekanii. Har'a miciyoo tana sin baastu adda dhaabbadhuun jaanii miciyoo tana ni jaalataa hin jaalatu tanuma keessaa saddaan hin baafadha. Mana gamasii jira jaarsa kiyya bira taa'u jira azzaameetiin akka nama yaani isaaf yaadee tokkotti intala dubraatiin harkaa sii qaba maal maal je'anii akka nama isaaf yaadee tokkotti isaa yaadeetii beekadhu irraa hin bu'u deemanii waan inni godhesanii akka nama isaa yaadee tokkotti gaafadhee boombii itti dhoosaa kaameraa kiyya dhooffadheetiin azzaammadhaa walumaan nu hordofaa nu daawwadhaa isin jedha daawwattoota kiyya. Takkanaati hordoftoota kiyya kaameraa kiyya awwaaladheetiin jira. Azzaameetii waa inni nu godhe san irraa ba'a akka nama yaamutti maammee keenya gaafatu jedhanii nu hordofaa. Maammee! Kottu. Hoo. Hoo mee si gaafadha. Maal na gaafata? Oh, wayii si gaafadha. Hin qamaanu. Wayii. Afaan illee kan inni qamaatti illee na eegale. Qamoo ittiin jirtanii? Beekaatiin bar wayii si gaafadha. Nin qama jeetu waan boo. Bira taa'u jira jimaa amma dura waan Hin eegale. eegalle? Hin eegalle wallaahi. Maal ni gaafate? Laggee maalaakiin haa ta'u maal si gaafadha jeetiin si Silkii eenyuutu as kaa'ee qote? Telefoonni kiyyaatiti. Akkin sin jeeti. Aniin kun aniin tun siin kabajaa, siin jaaladha. Ijoollee biyyaatii si'ati. Waan takkaan siin jaa waan siin jiru san nani nani eeyyamta. Maali silaa maaltu maal ta'e? Ni Maaltu eeyyama. maal ta'e? Ni eeyyama. Waa'ee na siin jiru hunda ni eeyyamta Ni jechuudha. eeyyama maali gaa? Mucoo hojii jaalachuu jirtu san. Tam. Taqalabatii itti kaatte. Hafizaa. Jaartuu eeyyuu waan Hayyee. feetaami. Hayyee. Mucoo sii hojii madaaltu irraa dhaabbadhu. Yaa duniyaa teenya rabbi sodaadhu. Amma isiin dhufte. Laa yaani an bar siin jaaladhaa siin kabajaa obboleessa namarra xiqqaa tokko ittuma himan jechuufis sitti himaati. Micoon san si wajji olima taatu irraa dhaabbadhu. Ee hafizaan na wajjin. Eeywa Akkamitti? akkanumatti. Maaliif? Maaliif Eh. siin jeetin jira gaa. Lakkee. Waan akkanaatiin na Laal qalabatii sanis garteemi dhiisiif. Yaa duniyaa Ta wallaahi. qalabatii itti ka'eettu xiqqishoo Mee waan intala takka sii dubraa waan takka sii qaccee anaa si as baasa. Ijoollee si dhalatte. Tafee ta'e baasii. Ijoollee si dhalatte naa si wajji olima taatu dhaabii firraa isii dhiisi. Duniyaa tanaaf naamte amma. Tanaafin si hamee. Yoo dhuga feetaa. Ani akka nama tokko gasirraa neetiin sin jee. Dhugaa keeti. Ati akka akka yaada keetiin naan jette dhugaadha. Hayyee. Wanni ati naan jettes badii miti. Garuu ani yaada kee kana fudhachuu hin dandeenye. Leesh fudhachuu hin dandeenye. Akkamitti naan jee silaa qaalee keetillee diduu waan naan Michoo taatu. tana anaa beekaa barat hin beektu. Dhugaa keeti. Dhugaa. Namni tokko atis atis amma siif isin dhugaadha saahibaasi dubartiisi Aywa. dubartummaa keessaniin waan beektan qabdan. Aywa. Inni naaf isii jidduus naaf isiinis waan waliin beeknu qabna. Haa ta'u gin Wanni waliin Isheen beektan tun- san kaa jaalalumaa mire jaalala gartee mi nama Jaalala isiirra si taatus- jaalatu. jaalala taatus mudannoo Nama addaa isiirra si wajjin. jabeessu. Saniin si qarqaa qabaa isii biraa dhiisii Laa. isii si madaaltu siin jemaan mi'oon na dhageessi. Wallahi hin danda'an duniyaa anaa osoo akkanaatti si fudhadhu. Maaliif hin fudhanne? Dhugaan sii maami? Maali? Hafizaan dhiisu. Maaliif hin dhiibne? Dhiisuu hin danda'u. Hafiizaa dhiisi. Hafizaan hin jaaladha. Hafiizaa inni jaalata akka jaalatu ni beekaa laakiin firraa dhiisii hojii wal madaaltu. Yaa Rabbii. Ta biraatiin harkaa sii qabu Yaa waan bilaashitti mana natti laal bilaashitti sittiin haaranaan jinan. Ani waan tane waan tane na yemmuu baate ammaan dawwalee biyya hima. Wallaahi ani bilaashitti Ammaan dawwalee biyya hima. Yaa duniyaa dawwalee Rabbii sodaadhu ani ammaas dhugaan sii himaa. Hafiizaa arrallee barullee qalabatti itti kaatanii fuudhaaf ta'e isaan hin fuutu. Ta biraatiin harkaa sii qabu. Yoo isii dhiisuu baatte ammaan dawwalee warra Yaa. keessanis siin. Duniyaa na dhagee wallaahi dhuga feetaami. Hafizaan dhiisu. Hayyee isii dhiisuu fi abbaa keetti dawwalee himuu hin dhooyya. Obboleessa keetti Ani dawwalee. himi malee himi malee himi malee duniyaa akka. Hafiizaa dhiisuu irraa si biyya dawwaluu si hoyyaadha. Rooyyee. Hafizaa Maali? tana hafizaa tana waa meeqa waliin dabarsine nin jaaladhaa si rakkoo meeqa keessa waliin dabarsine an nama hafizaan na dhufu akkamittiin eeyyamaa dhugaa rabbii yoo fedhe. Hafiizaan si wajji waliin madaaltu maammee firraa dhiisii waa'ee. Naa taate kalas maaliif maaliif Amma dullatti bara akkanatti deemtu maaliif An akka nama takkaatti siyaamee abbaan mana kiyyaa ta'uu doon hin dhageenye jeetiin Antiin himaa ho'aa isatti himaa akka naan Maatti sirraaneeti si dubbachuu jiran. A'aa an duniyaa tanaan narraa nan kaa rabbi sodaadhu ayi. Sirraaneeti si jira maammee irraa dhaabu Hin taa'e. dhaabbadhaan. Hin dhiisu Dhugaa hafiza. rabbiiti. Hin dhiisu akkami waan akkanaatiin na dhufte duniyaa rabbi Hafizaan sodaadhu. jaarsa qabdi An duraan hedduun si Jaarsa kabaja. qabdi. Haa qabaattu. Tuma jaartii jaarsa qabdu jaarti usmee nama jaarsa qabdu Jaarsa kan qabnes ni beekan. Jaarsa qabdi isiin. Akka jaarsa hin qabne ni beeka. Jaarsi si kunoo karaa alqaayidaa kana jira dhufu jira. Bakka badaa jiraatu akka hin qabne ni beeka. An ammas Ni qabdi jaarsa qabdi. baaris ni namanan. Baar obboleessaas ni namanan. Baar Israa'el obboleessi Dhugaadha. obboleettii fi wayii maqaa Na dhagaye namaa. baar baar natti isin kijibu an gizeen Ammoo isaati tun wanni na siin jiru jaarsi dhufu jira. An jaarsi ta'e An dhuga beekaa mi kalaas? Jaarsaan siin dur mana kiyya wajjira woo turan. Hayyee hayyee Dhufu jira. hayyee Dhaabbadhu. dhageeffadhu Hayyee. nama tokko gizee jaalatan Eh. isin jaalatan an amma hafiza jaalatteef na ta'e isaami Aywa. warra isaaniitiin jaaladhe. Warra isaaniitiin. Eh, Akkamitti jaalatte naan jee Akkamitti jaalatte warra isaanii? kabajaa warra isaanii qabu laaletiin Kabajaa warra isaanii kabajaa siin taatu kaa isin kabajaa qabdu Akkamitti warra hin taane? isaanii kabajaa qabaa isin kabajaa hin qabdu. Yoo isin kabajaa hin qabaanne kabajaa isin ittiin godhan Warra fuutaati. ee warraan fuudhan Akkamiin warra fuutu? Ammoo- Isi fuuta. akkam jenni beektaa warra isaanii dhalaa takka warra laaltee fuudhudha. Laal intala laal warra laal intala laal yaada fuudhii Eh, haadha laal intala fuudhii. Maakte Oromollee ni Saniillee beeka. hin jenneen. Laakiin akka warri isaanii kabajaa qabutti isin kabajaa hin qabdu nuun taane gaa isin hafisaan duraa dhiisi boo. Hayi. An duniyaan dhiisu. Ni dhiifta akkana dhiifta. Wallaan dhiisu. Usmee ajaa'iba qaba inni ni. Hin dhiisu. Gaafa jaarsi dhufee morma qabee biraa si oofe akka Dandeenyaan ana oofu. Dandeenyaan birattuu deemtaati. Inni dhiiraa mi ana oofu. Usmee isa birattuu duudeemtaati. Duudii isiiti hanqan takka waan natti fidu hin jiru. Maaliif? Wallaahi gurbaan laa jaarsi laal qadiidaa hanganaa kana. Sibiila waan taane Biyya keenya ni beektaa? Hakintaal kudhan diidan buusan Oh. fur godhee si darbaa Wallaahi duniyaan dhaabbadhu. dhaabbadhu rabbi sodaadhu tanaan dura hin dhaabbatin. Ana hafizaan dhiisu khalaas hafizaan dhiisu. Hafizaan Hin dhiisu, eh? Aboo dhiisi hafizaan wal madaaltanii. Nu walma naa taate hafizaan. Hafizaan jaarti namaa tiyan. Haa taatu mee ijaarti nama teenyu. Jaartii Niin nama- beeka kan akka ijaarti nama Jaarsi- teenyu. Baarni kijiba. Biraa jira. Baarni kijiba. Obboleettii Israa'el obboleettii waan jaalatu obboleessi dura dhaabbata. Dura dhaabbata obboleessi. Akkam Obboleessi hamilee si cabsuu fi hin qabdu sin jechu jira malee hafizaan jaartii namaati dhaabbadhu irra. La Haana jeessanii yoo barbaadde magaalaa sana keessatti. haana jeesanii mee dandeenyaan haana jeesanii. Ati isuma bira duu barbaadde jechuudha. Eh, eh. Jaalaluma sitti tanaan si godhe. Eh. Dhugumaan ni Ni jaaladha. jaalatta? Ni jaaladha. Aboo dheengadda hin jaaladhu maal maal naan hin jenneeti. Yoom? Yoomi. Eh. Ansa irra dhaabbadheetiin sin jeemi. Hin jenneen. Ati siinuma jaalatta jechuudha. Numaan jaaladhe. Waa ajaa'iba qabda. Aboo firaa dhiisi boo si. Ayyaa duniyaa keenya rabbii yoo sodaatte bakka ani dhiisan niin deeman kalaas. Ati Ni qaba. Ni dura qaba. waan ati naan jette hunda ee naan jetta akka nama isii dhiisuu danda'utti. Dhugaadhaan waan ati itti biran dabru waan hunda. An dawwaleetiin biyya himaa beeka dhugaa ammarraa ka'e. Ani himi bakka yoo warri keenyaas sanii jedhanii waan naan jedhan jiraate Eh. haa isaanis waan fedhan jedhanii. Isaan sanuu dhabu si rooyye jechuudha. Eerroo yoo laa. Boodi lanuma kana xiqqaa taate xiqqeessiteeti. An duniyaa dhugaan simi yoo rabbi Ay, sodaatte ay, tanaan na dura ay, dhaabbateen kalaas nagee ture. Maame hool deemee. Mee duniyaa maaliin godha? Hommee maammee keenya hommee Yoo rabbi sirraaneetis sodaadhu na dubbachuu dhiisi yaa jira. rabbi na dhiisi mee. Yaa boqoo An harka darbeetis deemuu tanuma fedhu na dhiisi. Sirraaneetis dubbachuu jira. Na dhagee. Maali mee? Wahuma takkaan sii. Hayyee. Wanni takkittiin siin Hayyee. hafiizaan dhiira sagal naqxeeti baasi magaalaa tana keessatti. Jecha. Namni isiin dhiirti magaalaa tana keessaa wajjin dhaabbatin hin jiru. Hayyee Akkam jechuudha? sagal si dura sharakkattee kurnaffaan asii guuta ati ilma bareedaa ilmoo qaccee tan taate isatti fiqisaasta. Waan dhugaan jiru amma dubbin. Waan dhugaa jiru kijibaan si dubbachuu jiraan. Garuu ammaas arkuu isin hin fadhaan ijaanis. Arkuusi ijaan akka taate dheengada biyya tana dhufte waan beektu. Niin argaa niin Amata meeqa? Niin argaa. Amata kudhan si dura biyya tana jirte. Haa jiraattu rabbi sodaadhu. Magaalaa sanaa tana keessa amata kudhan jirti. Yaa duniyaa rabbi sodaadhu na dhiisu. Wuu na dhiisu. Aboo gurbaa na dhagaye. Kalaa san tanaan dhiisu. Abdii sagalee teenya tana dhagee waan biraa nuun Amma jaala. abdii hojii bultii namaa diidaa naan jenneen abdii waan akkanaa fadhuuti an sirraaneetis dubbachuu Kalaas an dhiisu sagala dhibbaa waa taatu sagaltamii saglaffaan guutaaf. Haa taatu ee. Dhalaa si dura dhiira nan naanneessu. Dhibbaffaan haaf guutaaf sagaltamii sagalaa jaalladha. Kiyyoo maal si goote? Waan feete. Duniyaan tanaan. Ati mee waan takkaa si mee galtaa mee jaalaluma siiti moo Eenyuun jaaladha hafizaa. Jaaluma si kan si godha? Mee akkamitti dhiisinan jettame. dhiisi. Bar namoota dhiirti magaalaa kana takkaa irraa namni si jee. Bara hafizaa kana sanii echittuu bar kabajaa. Ati dhalaa dhiirti si dura laayite akkamitti gootaati nama bareedaa kana taate. Aboo fayya bareedaa alaa raddaa maa taata intala si dhalatee si fuusaan jee xiqqishoo taganaa haadha jala achi hin bahin ilmoo suuqaa akkamitti goote? Yaa duniyaa rabbii jina dhiisi. Ilmoo suuqaa Bakka kalaas hin fadhu. ijoollee kanaatti si Takka buusa. hin fadhu. Hin fadhu kalaas. Hin Ayyaa. fadhu haafu haaftu. Miciyyoon kun miiciyyoo mucaa maatti goote? Takka illee na haftu. Allayyaa warra keenyatti si mi'a feete. Aboo kottu. Itti himi warra keenyatti si feete. Hin danda'u bakka kalaas. Hiddaa fi isaan warra keessatti siima jechuudha. Ee nee nee. Ayyee kottu. Nee, Kottu nee. kalaas kottu kalaas. Waan hin godhe takka nama. Ayyee kottu mee koomee takkumaa siin jaa. Yaa rabbi sodaadhu maal manaan Koomee jette rabbii takkumaa siin jaa. Hayyee mee maal manaan jette Wayyaa meen rabbii kiyyee. maal naan jette. Laal kun wal wanni siin jechutti jilaal. Piraanki sirriitti dalaguu jirti. Dalaguu akkana jaalataa michiyyoo. Way michiyyoo maal sana dhabsiiftee amcaa. Rabbi sodaadhu kaamera. Kottu wallahi beekaatiin akka ni jaalattaa hin jaalattu adda baafachuu fi maashaallah aleek wallahi silaa dhiirti akka ta'etu magaalaa tana keessa dommattee bultiin namaa ho'i silaa ho'i diigamte. Kaameraa cufi. Hodhi fa mana godhilla. Wallahi bilaa hafiza akka ati jaalattus ni beekaa laakiin piraanki sirriitti dalagee. Maa rakkoon qaba yeedis. Piraanki sirriitti dalagee Hangina akkana waan akkanaan siraan hin wallahi. Ati akkana jaalata. Eduma sanii ol jaalatu jirta sa? Eenyuun jaaladha akkamitti waan akkanaan irratti dalagdan? Laa wallahi nagaan sin jimchoo namni akkasii miskiinaan jiru laakiin dhiira tana beektee adda baafachuu ni jirti. Dheengaddaas waan ati na goote ni beektaa miti. Haa sanarraa Waan dheengadda na goote ni beektaa miti. amma ayyee eegi tonkolummaa akkanaa taate nan beektan isin wallahi nan beektan. Milkaa'eetiin jira biraan gidduu jira milkooytee jirti amma dhiifama Eega waan fuula daawwattootaa duratti. Si godhe yoo san taate dhiifama si godhe. Laa anis waan hin kafaluun hin beekan. Maaliin kafalta? Ni anuu tokko waan akkanaa ni dhiise. Ani gaa hara kanatti hin dagadhu ganaa lama narra dalaydanii sadaffaan irra dalagu jechuuti. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya yalla fuula daawwattootaa dura dhiifama naan jedhe. Kabajamtootaa fi hordoftoota addunyaatu dhiifama godheetiif hin jira. Garuu Dhiifama lammata garaan garaan. Yoo lammata Yoo natti deebite ganaa ati nan dhiisu. yoo lammata natti deebite waan hin godhu anuun hin beeka. Ni hin beeka. Maashaallah mucaan nama jaalataa silaa dhiirti akka isaa kun heddummattee humaan jettu kabajamtootaa fi daawwattoota duniyaatu mee warri isinitti tole ziyaadaa share comment like godhaatii akkasumatti hanqa viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnu bay bay.